الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أبليان إسلاما كتابا كأن فقه الميسر ربنا راها كيبل كتاب طهاراته. الباب السادس باب الجهف الرجراء كتاب وإيه akkaataa itti namni luka ofiirra yeroo wadda'atee xumure luka ofiirra akkaataa itti qulqulleeffatan irra haqan, akkasuma imaamaa irra, akkasuma ammoo uffata namni operaasiyoona qabu yookaan ammoo namni lafeen isaa cabdee uffata wayiitiin hodhame yookaan sibiila wayiitiin hodhame qaamni isaa sun yoo bakka silaa wudu'aa taate akkamitti irra qulqulleeffatuu qabaa kan jedhu irraa baranna. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nuuf haa laaffisuu jechuu obboleen islaamaa. أبان كتاب رحمه الله تعالى وانجلي الباب السادس باب نكون الجهف جد كتاب الطهارات في المسح على الخفين وننو تبرن كوبي إرهقو برنا جد والعمامة إمامة إرلي والجبيرة جبيرة إرلي شرك إرلي وفيه مسائل. qabxiileen kunniin qabxiilee mata dureedha. Kanneen keessatti ammoo qabxiilee addaa masaa'ila adda addaa kakaasnee irraa dubbannutu jira jechuudha. Khuffeyni jechuun gadaa duraanii namni kophee lama fayyadama. Kopheen takka yookaan kophee takka iyyuu fayyadamanii gogaa kana hodhanii ammallee suppermaarkeetti adda addaa ni jira. Akkuma amma suuraa asitti argitan kana kophee akkuma amma kaalsii nu fayyadamnu kana gogaa adda addaa hodhanii lukatti fayyadamanii kophee keessa kaa'atan yookaan gogoma kanaan deeman khuffeynii jedhamti. Imaamaan ammoo amaamaa namni matarratti maratu kanniini. Jabiiraan carqii takka, carqiin suni yoo akka carraa fakkeenyaaf lafa dhoyitee luyti teessi cabde yookaan harki kee yoo kasi cabu taate yookaan qaama kee irratti dhiibbaan humni kee tokko ka miidhamu yoo tahe bakka san yoo doktorri si operaasiyoona godhee si hodhee gubbaan ammoo carqii yoo inni si mare jabiiraa jechuun isa sani. Yookaan harki keessi cabee yookaan ammoo luyti keessi cabee yookaan ammoo fuulli kee rakkoo wayii sirra gahe wayiin si ashagan pilaastikaa haa ta'u uffata haa ta'u shiboo amma ittiin nama hodhan kana yoo haa ta'u walumaa gala bakka jabiiraa jechuun waan qaama namaa walitti suphuun jedhan yeroodhaaf waan qaama namaarra turu uffata saniin jedhanii jechuudha. Duraan hedduminaan waan uffata fayyadamaniif jabiiraa jedhaniin. Amma ammoo kallattii adda addaatiin qaamni namaa yoo madaa argate yookaan rakkinni godhame hodhaa shiboo fa'aatu jiru sunillee jabiira tana jala galti jechuudha obboleen islaamaa. Abbaan kitaaba waan jedhe khuffeyni irraa jalqabee al-khuffu khuffi jechuuni huwa maa yulbasu ala rijli waan lukarratti godhatamu min jildin gogarraa yoo ta'u wanaxwii waan kana fakkaatu waan biraallee وجمعه جمعين وان كان أمو خفاف اللي جرم يو مفرد النساء خفيتات جمع نساء خفافتها ويلحق بالخفين كوبتني الأكبا كل ما يلبس شفت وني قدتمويو على الرجلين لكلمان الرد من صوف صوف الرايوات هو نحو وان برالا. أما أكا لغة التنويمي خفي jechuun kun jedhe walumaa galatti waan lukarratti godhatamuun jedhamaa jedhe. Gogaa irraa ta'uu waan biraa irraa ta'uu gogaa loonii tolchanii bareechisanii akka luka namaatti galutti godhatanuu ta'uu waan biraatu waan akka kaalsii illee ta'u. Amma wayalhaqu bilkhuffeyni jedhe wanni dhaqqabamaa jedhe khuffeyni kophee kanatti kophee duraan gogaa irraa tolfamu sanitti cufti waan lukarratti godhamuu hundinuu suufarraayyuu haa ta'u. Yani uffata carqii adda addaa hodhitee kaalsii godhatu haa ta'u yookaan ammoo kaalsii mamma nuti godhannu jirbi adda addaa irraa waliin hodhitee ka godhamu kana kunillee kophee san jala galaa hukmima kopheen qabdu kaalsiin kunillee qabaa jechuu obboleeyyan islaamaa. المسألة الأولى قبطين تكفى نتيار الرجال قبنو حكم المسح على الخفين ودليله. kophee irraa haquu fi دليل kophee irraa haquun jiru hadiisa fi hadiisa keessatti akkasuma ijmaa ulamaa islaamaatiin akkamtu jira ka jedhu laallaa jedha. Jechuun isaa kophee irraa haquun karaa godhamaadha. Kophee irraa haquun kun erga karaa godhame daliilli isaa maali ka jedhu barannaa jechuudha. Waan jedhe المسح على الخفين kophee irraa haquun جائز باتفاق أهل السنة والجماعة. أهل السنة والجماعة مذهب إساني هند كيستو كراغو دما داج وليقال إسانيتين. وهو رخصة من الله عز وجل. Kophee irra haquun kun waan Rabbi namaaf ilma namaatii laaffise, laafina Rabbi irraa dhufte. Takfiifan minhu calaa cibaadihi, gabroota isaa irraa, gabroota isaatiif laaffisuuf jecha. Wadafcan lilxaraji, dhiphinnaa fi walmashaqqati, jabeenya ummata irraa deebisuuf jecha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan kana karaa godhee jechuu. Wanni Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan kana karaa godheef dhiphinnaa fi ulfaatina irraa laaffisuuf jecha, irraa hambisuuf jecha kophee irra haqaa jedhe Rabbiin. وقد دل على جوازه السنة والإجماع. Kophee irra haquun kun karaa tahuu irratti hadiisaa fi hadiisa rasuulaati fi alayhi salaatu wassalaam, ijmaaca, waliigalli culamaa islaamaa illee wanni kun ni tahaa irratti kan qajeelchu tahee jira jechuu. Maal jechuu barbaade? Waliigalatti kophee irra haquun kun kara godhamaadha jedhe. Ammoo waan kana Rabbitu karaa godhe. Wani Rabbi subhaanahu wa ta'ala karaa godheef ummata islaamaa irratti laaffisuufi. Yani namni yeroo hunda kophee kaalsii baafatee dhiqataa ooluu irra kara gabaabatti ofirraa qoyyifatee geesse erga jedhe booda, erga harkaa fuula dhiqate kophee irra yoo haqe laafina Rabbi sani jechuu, Rabbitu isa laaffise. Duuba mee hadiisa irraa maaltu jira waa'ee kophee irra haquu irratti? Amma sunnatu, hadiisni rasuulaa ka dhufe, faqad tawaatarat, tawaatura taatee dhuftee jechuu. الأحاديث، حديثني، الصحيحة، صحيحة تاتي، على ثبوته عن النبي صلى الله عليه وسلم. كوب إرى حقون نجرتي، رسول ربي إرى حديث هدو تلفيج من فعله وأمره. رسول ربي وفي إسانيت يوهجتني وأمره، كوب إرى أكنمني حقول لي أججودان بذلك وان كانت، وترخيصه فيه، وان كان أمور رسول صلى الله عليه وسلم كيست لافسو إرتي حديث هدو تلفيج. حديث متواتر jechuun waan sahaabaan hedduun tokko gabaasan. Hadiisni kun ammoo hadiisa aksi tawaaturaati. Wanni hadiisa tawaatura wanni ta'e dhugamatti yaani dhanniyu subuut, yaani shakkii keessa nama baasa. Hadiisa mutawaatir gaafa ta'e hadiisni sun hadiisa dhugamatti tashriicaaf akkasuma ammoo waan hundaafuu hedduu ilmi namaa irratti ictimaada godhatuu qabu jechuudha. Akkasuma ammoo waan yaqiina illee namaa kennu jechuudha, rasuula Rabbii irra dhufeetti, rasuula Rabbii dhufuu irratti alayhi salaatu wassalaam. Duuba waan jedhe abbaan kitaabaa: قال الإمام أحمد رحمه الله، إمام أحمد waan jedhe، ربي رحمة إساها godhu، ليس في قلبي من المسح شيء، onnee tiyya keessa waa'ee kophee irra haquu irraa wanni takka illee na keessa hin jiru jedhe. فيه 40 حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم، حديث 40 waa'ee kophee irra haquu irratti nabii keenyarraa nuu dhufee jedhe. والمراد بقوله، إمام أحمد onnee tiyya keessa waa'ee haqiinsaa irratti shakkiin homaa hin jiran jechuusan، ليس في قلبي أدنى شك في جوازه، irra gad aanaan bir'annaadha shakkiidha, wanni kun ni tahamu hin tahu irratti shakkimman takka illee na keessa hin jiru. Wanni kun waan kara godhamaadha, Rabbitu namaa laaffisee jedhe. وقال الحسن البصري، إمام الحسن البصري رحمه الله تعالى waan jedhe: حدثني 70 من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، صحابة رسول الله إرى نما 70tu أديسي jedhe، أنه مسح على الخفين، kophee irra akka haqee ture. ومن هذه الأحاديث، حديث رسول الله الرامومي يوكا النتاتي، حديث جرير بن عبد الله قال، حديث جرير ilma عبد الله ربي irraa haa jaalatu waan jedhe: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbii ni argee jedhe، بال ثم تودع ومسح على خفيه. نبيين كين عليه الصلاة والسلام mana fincaanii hammaama seenanii sana booda ammoo waddaa'atanii geessanii osoo luka hin dhiqatin kophee marra haqanii jedhe rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Izan hadiisa kana keessatti nabiyyiin keenya nagaa rahman irra haa jiraatu mana hammaamaa seenanii yeroo achirraa bahanii geessan harka ofii dhiqatanii, fuula ofii dhiqatanii, quyyifatanii, san booda silaa namni luka dhiqatami osoo kaalsi ofirraa osoo kophee san ofirraa hin baasin bishaanuma xiqqoo akkana fuudhanii, akkuma nama quyyifatuu kana bishaanuma xiqqoo fuudhanii gubbaa lukaa irra haxaawanii rasuulli salaatatti seenanii jedhe, akkasii wadda'atanii. Kun amma daliila jechuun wanni kun karaa godhamuu irratti. قال الأعمشي، قال الأعمش عن إبراهيم، إمام أعمش waan jedhe، قال الأعمش، أعمش waan jedhe إبراهيم irraa fuudhee: كان يعجبهم هذا الحديث، حديث جرير ilma عبد الله kun. Isaan jaalachiisa turee jedhe warra hadiisaa warra ammoo hadiisa naqqale warra taabi'oota kana ni jaalachiisa jedhe. Maaliif jennaan li'anna islaama jariirin islaamummaan jariirii كان بعد نزول المائدة إرجع سورة مائدة بوتيدة يعني آية الوضوء آيان وضوء سورة مائدة كيست يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا بوجوهكم وأرجلكم برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وأكاتا علم ما تودأتك أبو ربي سبحانه وتعالى سورة مائدة كيست دبته قروا سورة سن كيست لوكا كيسن لوكا كيسن إن رحك أهنجن دوبا سنيف جرير ilma Abdullaahi kun ammoo erga aayaan tuni buute booda islaamummaa qabate. Hadiisa rasuuli rabbi sallallahu alaihi wasallam wadda'atanii kophee irra haqanii kanallee erga islaamummaa qabate rasuula irraa odeessee mire kana jechuun aayaan maa'idaa suni masxii kana hin nassakne jechuu masxii illeen bakkuma ufii jira aayaan ammoo ka yeroo wudu'atiinsaa irraa dubbatti jechuu buleen islaam baarakallahu. وقد أجمع أهل العلماء من أهل السنة والجماعة علماء أهل السنة والجماعة ولي نيجرا على مشروعيته في السفر والحضر كرا قدمو كوبين رحقو كنا إرتي بيكيس جرات وفي السفر إمالكيس جرات اللي كرا قدمين سيسابي كما تهرو ولي قلن لحاجة حاجات أفيوهاته حاجات أفجتشون فكين يفغنما ودأتي bishaan si bira jiru kun xiqqaadha burcuqqoo takka yookaan burcuqqoo lama haa jennu burcuqqoo takka foddaattee fuula kee dhiqattee harka lamaan quyyifattee mataa dhiqattee yeroo ateettu bishaan kun xiqqoodha dhuguu barbaadda bishaan kana yoo luka dhiqatte bishaan kun ni dhumaami garuu ganama waan lukatee xahaaraadhaan waan seensifteef abboo maal godhattee bishaan xiqqoo isii fuutee irra haqatte kun amma hajaadhaafii jedhama hajaaf malitti hoo ammoo bishaan illee si bira jira garuu luuti kee xaahira ta'uu ni beeyta. Huma takkayyuu uzrii takkayyuu hin qabdu wannummaan si dararu tokkollee hin jiru akkanumatti ol kaatee fuutee bishaan kana lukatee irra hayte hajaa maletti jechuudha rakkinni wanni luka silaa luka dhiqatanii miree asliin irra haquu kana hajaafillee ni taha hajaan alattillee ni taha jechuudha buleen islaama baarakallahu fiikum namni keenya hedduu wanni inni yaadu kaalsii irra haquun yookaan ammoo kophee irra haquun dirqama yoo fakkeenyaaf bishaan dhabame yookaan uzrii wahiitiif akkasitti miti akkas osoo hin taane akkanumatti yoo lubbuun tasifeetu taate irraa haquu dandeetta jechuudha wanni kun mubaaha waan ta'eef. وكذلك يجوز المسح على الجوارب كوبي إر اللي هكون كالس إر اللي هكون نتهاجد وهي ما يلبس على الرجل كوني وان كوبي إر أفتا مكان جوارب يجون كالس نتأم بينو كان من غير الجلد كوبي ملت gogaa malee duraan gogaa uffatanii jenneemi kala khiraqi akka dasee uffata carqii adda addaa wanaxwa waan kana fakkaatu وهو ما يسمى الآن بالشراب شراب jedhamee waan yaamamu hardha kaalsii nuti amma baannu kana jechuudha isan kaalsii irrallee haquun ni danda'amaa jechuudha li'annahumaa kaalsii kanatu kaalsii fi jawaariba kanatu kalkhuffi fi haajati rijli ilayhimaa akkuma kopheetii jedhe kaalsii waan kanatti luyti waan kanatti dhimma bahuun akkuma silaa kophee sanii jedhe duraan amma maal jenne gogaa fuudhanii gogaa kana hodhanii lukatti akkuma kaalsii kanatti godhatanii kophee biraa keessaan gadi godhatan yookaan kophee kana iyyuu gogarraa tolchanii kiyyoo bira ol dabarsanii akkasii itti fayyadaman. Amma ammoo bakka silaa duraan namni gogaa ofitti hodhee kophee keessa gadi kaayatu kana kaalsitu bakka bu'eemi luyti maal barbaaddi yeroo hundaa daareekti kophee keessa yoo gasseente dhibbarra gahaami izan luyti ammallee bakkuma silaa duraan namni gogaa fayyadamu san kaalsiin jijjiirame yeroon jijjiiree jechuudha xaxawurri argame jijjiiramni argamnaan kaalsiin dhufe izan kaalsiin kun bakkuma silaa kophee duraanii san bu'aa jechuu baarakallahu fiikum. والعلة فيهما واحدة علة وان كان هندك جواربا في أكسم خفين كيست كشرابات في كخفين علان تكو ما جتشو ما إني حاجة علمنا ما كالس يا جماعة علمنا ما خفين يا جماعة كدراني اللي إلا أنت نميتشو ارجع إلا أنت كتاتي حكمين إسال حل ما جتشو يو إلا نموك وان براتات حكمين إسال وان براتات جتشو إلا رت وندا أجتشو وندا بارك الله فيكم. وقد انتشر Dhugamatti faca'ee jiraa jedhe uffatiinsi isaa akthara min alkhuffi inumayyuu kophee duraan silaa namni duraan uffatu san caala ammallee suppermaarkeetti adda addaa ni jira biyyoota adda addaatitti biyyoota hundayyuu hedduu jira. Kophee san caalaa wanni kanatu amma faca'eeyyuu jedhe kaalsi uffatiinsi. Izan rakkina tokko hin qabu jechuudha. Fayajuuzu almasxu calayhaa kophee tanarra haquun kaalsii irra haquun ni ta'a. إذا كانت ساترة يو كالسين أتي أفتسون كالسي قامك سترت يوته. أما ست مال برني تكفى الرتي حكمي كوبير رحقو برني كوبير رحقو كن أكا حلالته تبقى لما فا كوبير كان الرحقو حديث رسولات في عليه الصلاة والسلام حديث تربات مع الإمام حسن البصري رحمه الله إمام أحمد مو حديث أفرتما أول رسول ربي رأى هجر كوبير رحقو نكته سنيف كوبير رحقو نتها جتشو برن أسرت بارك الله فيكم. Itti aansee kopheen kun duraan kophee duraan gogaa sanii amma wanni ammoo kophee san irraa bakka bu'u wanni akka kaalsii carqee adda addaa yoo uffattee jette akkuma kophee sanii bakka bu'a. Maaliif waanuma kophee san duraan itti fayyadamaniif jecha ammallee kaalsii itti fayyadaman. Faayidama duraan kophee san keessa godhatu hin jirtu amma kaalsiin jijjiiramee naan kaalsii keessatti fayyadaman. Kanaaf cillaa waan tokko taheef hukmiin isaallee mubaahi waan taheef mubaahi maa jechuu kaalsii irraa haqatuu ni dandeessa. Baarakallahu fiikum. Gaggabaabsuudhaaf baarakallahu fiikum. Mas'alaan lammaffaan amma gaa waa'ee shari'aadhaa irraa baranne akkaataa itti hukmi isii irraa erga baranne shuruuxul masxi cala alkhuffayni kophee irraa haquu ulaagaa isiin qabdu baranna. Wamaa yaquumu maqaamahumaa waan kophee lamaan kanarraa bakka bu'u waan akka kaalsii waan akka shurraabii amma reef jenne san irra haquudhaaf ulaagaan جراتك أبو مالي برنا بارك الله فيكم. وهذه الشروط هي شرط كنين تكفان لبسهما على طهارة قل قل لنا رتي كالسي تنا أفتو داجتشو قل قل لنا رتي أفتو داجد لما روى المغيرة قال مغيرة أديسي وانجدي كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي ولين تهيج لرسول نجار رحمن الرهاجرات في سفر إمالتك كيست فأهويت لأنزع خفيه كوب رسول الرباس وداف هلك كي أجل فقال نبي كن وانجل دعهما كوبيتي يديسهم باسني فإني أدخلتهما طاهرتين كوبيتي يتنين قل قلوها على إسين تاتين أول ما لكتي قل قل فتيسين سيج رسول فمسح عليهما إرهك رسول صلى الله عليه وسلم بشانمان. مال جتشو أما ست لبسهما على طهارة كلنا رتي كايتو جتشون فكين صلاة فجر دا الربا كاتي كالسو في الربا ودأت حركة كي دقتي فولا كي دقتي غرر كي قيفتي لوكتي تمرغاتي في تبيتالي دقتي جيست يرو مسجد سنتو كالسي غدتي أول سنت أما كالسين أما جرتو سر جرتو توني osoo wudu'a qabdu erga wadda'attee geessitee xahaaraa qabdaa mire xahaaraa irratti wadda'atte xahaaraa irratti kaalsii kaayattee jechuudha. Yeroo salaanni zuhurii gahu kaateetumaan wadda'attee fuula kee dhiqattee harka kee dhiqattee luka hin dhiqattu kaalsii hin baafattu irruma hayxa. Maaliif ganama osoo wudu'a qabdu kaalsii teessan yeroo kaalsii ol gaahattu san salaata fajrii dura jechuudha wadda'attee kaalsii kaayatte xahaaraa waan qabduuf salaata zuhurii yeroo gahe kaalsii hin baafattu jechuudha yeroo osoo wudu'a qabdu kaalsii waan godhatteef. Kun amma xahaaraa irratti ka jenne sani. Najisa irratti hoo akkamitti kaayate fakkeenyaaf namni salaata subhii salaattee masjida seentee erga wadda'atte booda masjida seentee salaattee baatee abboo osoo kophee hin godhatin mi'a asiin hammaama seena jettee mana fincaanii kama masjida bira jiru dhayitee fincaayitee yookaan immoo hafuurri sirraa bahee kophee ta'e godhatta. Kaalsiin kophee ta'e keessa jirti kaalsii ta'e godhattee baate. Amma kaalsiin teetuun xahaara irratti kaayattiin jennaan lakki wudu'a malee kaayattee jechuudha. Yeroo salaanni zuhurii gahu dirqama ofirraa baaftee lukatee dhiqatuu qabda. Yoo akka reefii san ammoo xahaara irratti kaayatte akkasi. Yoo ammoo najisa irratti kaayatte ofirraa baaftaa jechuudha. Kanaaf Rasuulli sallallahu alaihi wasallam salaata duraa irratti xahaarfatanii waan kaalsii kaayataniif booda ammoo irruma haqan. Sahaabtichi ammoo san waan hin beeyneef Kaalsii irraa baasuu barbaade rasuula khaddamee alayhi salaatu wassalaam. Kophee isaanii irraa baasuu fi barbaade haa luka dhiqatanii. Rasuulli ammoo yeruma jalqabaatu qulqullinnaan kaayadhe dhiisii jedhaniin osoo wudu'a qabu jechuudha. Lammaffaa sitruhumaa limahalli alfardi bakka silaa wadda'atuun waajiba namatti tahu kopheen yookaan kaalsiin kun sattaruudha jedhe. Ay ilfuruudu ay ilmafruudu ghaslu bakka silaa dhiqiinsi dirqama min arrijli lukarraa. فلو ظهر من محل الفرض شيء وصو بكسلا درقما الراون تكل ملأة تاتي لم يصل كهنجهن لم يصح المسح ونين هنتهو جدي إرهاك إجدامي هنتهو جتشو إساتي بارك الله فيكم. دوبا ست أما مال جدي لم يصح المسح جدي مسحين كن هنتهو جدي كراهن قد أمو جتشو maal jechuu qabxiin lammaffaan sharxiin lammaffaadha. Namni tokko yeroo wadda'atu wudu'a isaa san keessatti yeroo kaalsii irra haqu ulaagaan kaalsii san irra haquu isaa kenniturra kaalsiin isaa kopheen isaa sun bakka silaa wudu'a ashaguudha jenne. Bakki wudu'a ka silaa dirqamaa eessa? Lukaa miree kaalsiin maanuu bakki jirtu lukaa bara. Lukni qubbiinii fi gubbaa lukaatii fi jala koomee jalaatii fi fuutee hanga kiyyootitti dirqama wadda'atu qabda. Bishaan tuqu qaba yeroo wadda'attu yeroo normaala wadda'attu dirqama lukatee kiyyoo irraa jalqabee waan kiyyoo gadi guutuyyuu bishaan tuqu qaba kiyyoo waliin. Kaalsii kiyyoo gadii takka godhattee yeroo jette irra haquu hin dandeettu jechuudha. Maaliif kaalsii tanatu bakka silaa duraan silaa osoo luka ka dhiqattu taate dirqama kiyyoollee waliin dhiqatu qabdaami kaalsiin ta'e immoo kiyyoo gadi irra haquu hin dandeettu jechuudha. Dirqama kaalsiin ta'e kiyyoo kiyyoo of keessatti qabatu qabdi jechuudha. Ta kiyyoo biroo ol tartu ta'uu qabdi. Ta kiyyoo gadi ammoo qaamni kee ka silaa yeroo ati dhiqattu kiyyoo gadi dhiqatu waan hin dandeenyeef irraa waan hafeef sun hin ta'uu jechuudha. Dirqama kiyyoo kee of keessatti galchuu qabdi jechuudha. Bakka silaa fardii san guutuu qabdi. Sattaruu qabdi. Fakkeenya bira kiyyoollee sattarti galuu ammoo jarri isii ciccittuudha. Yookaan qubbiin kee ka duraa kun 2 3 keessa achi bahee jira. Gaafa san hin sattarree irra haquun sun hin ta'uu jechuudha. Satri yeroo jennu qaawwa xixiqqoo takka takka irraa mul'attuu miti waan satrii irraa fuudhu malee. Kana gaa culamaan islaamaa rahimahullahu ta'ala mas'alaa tana keessatti sila satriin kun waajibamu waajiba miti irratti wal dhaban. Sababaan isaa wal dhabaniif illee gadaa rasuulaa san alayhi salaatu wassalaam sahabaan fakkeenya lola Tabuuk yoo fudhanne nama 30,000 deeme. Yani namni imala asii deemu ka guyyaa 2 guyyaa 3 deemu kun laa shakka yani kopheen isaa kun irraa muramuu dandeetti jalli isaa kun wal nyaatuu danda'a. Kun ammoo shakkii hin qabu yani kopheen namarraa ciccituun. Garuu rasuulli sallallahu alayhi wasallam nama tokkoonillee kopheen tee keessaa biduun hin jirti irra haqii ka jedhan hin dhageenye. Kanaaf culamaan islaamaa garii rahimahullahu ta'ala satriin kun yoo xiqqoo ta'e sharxii mitii jedhan. يعني تقوم يسيو كمل تاتي شرطي مثلا ولكن أتي عمو احتياطا كالسين تستريسي أبدرتي إرهاق أتدرك أما أجيت بارك الله فيكم. صدف أولاقاكم إرهاق في كالسين إباحتهما ونأتي أفتسون كالسين تاتو يوكا كوبين تاتو كوبيسي حلالته أبدي جتو. فلا يجوز المسح على المغصوب وان هم نمر بوتا نرتي irra haquun hin danda'amu. Maqsuuba jechuun fakkeenyaaf nama tokko giddiin qabdee kaalsii isaa irraa baafattee kaalsii godhattee deemte. Fiidee fiidee osuma ati salaanna zuhurii sitti gaha. Yeroo san xahaara qaba jettee irra haquu hin dandeettu. Maaliif kaalsiin teetunuu teetii miti. Kaalsiin tunuu teetii miti jechuudha namarraa giddiin fudhatte. Masruuqa jechuudha bakka namni niyyaas hin qabne nama jalaa dhukattee waan san fuute. Sariqaa fi ghasbiin garaagarummaan isaa kana. Ghasbiin waan dirqaman namarraa fudhattu humna irratti laallattee jechuudha yookaan nama sodaachifte yookaan meeshaa wayiitiin. Sariqaan ammoo nama sodaachisu osoo hin taane nama san ofirraa eegaa akka namni sun sin arginetti yookaan immoo bakka namni sun waa kaayate amticaa namaa keessaa waa fudhatutu sariqaa jedhama jechuudha. Baarakallahu fiikum. Duuba wanni ati irra haytu sun waan siif halaala tahuu qabaa jechuudha. Wala hariiru hariirri illee hin tahu lirrajuli Nama dhiiraatiif, yaani namni dhiiraa tokko fakkeenyaaf yoo hariira ka lukatti uffatu taate irra haquu hin danda'u. Maaliif? Aslitti hariirri nama dhiiraatiif yoo uzrii shari'aan keetteef ta'e malee aslitti hariirri nama dhiiraatiif haraama. Li'anna lubsahu macsiya, waan kana uffatutu macsiyaadha. Falaa tustabaaxu bihi ruksa, macsiyaan ammoo ruksaan macsiyaadhaaf hin laaffifamtu. Yaani fakkeenyaaf namni tokko hannaaf imala deeme haa jennu. Hannaaf imala deemee silaa aslitti salaata kana gabaabsuu qaba. Akkasuma kaalsii isaarrallee guyyaa 3 halkan waliin irra haquu qabaami. Hannaaf inni deeme kun ammoo balaadhaaf inni deeme kun ruksaan rabbiin duraan sila nama musaafiraatiif laaffise sun isaaf hin tahu jechuudha. Kunillee akkasuma. Falaa tustabaaxu bihi ruksa jechuun hariirri aslitti dhiira irratti waan haraama taheef erga inni haraama tahe bakka kaalsii bu'ee miree akka kaalsiiti jennaan silaa. Ammoo asitti maaltu jira? Waan inni uffate santu waan haraama taheef wanni haraamaa tokko ammoo yoo ruksaa wahii waan san fakkaattu yoo dhufte ruksaan sun waan haraama saniif tarabbi wanni aslitti rabbi subhaanahu wa ta'ala itti fayyadamaa jedhu sun yoo wanni ati itti fayyadamaa jirtu sun waan dhorkamaa ta'e waan dhorkaa san irratti si gargaaruu hin dandeettu jechuudha. Kana jechuun walumaa galatti wanni ati kophee irra haqaa jirtu kun waan halaalaa ta'uu qaba. Yoo waan haraamaa kaalsii nama jalaa hatte yookaan nama jalaa ammoo dirqama namarraa fudhatte yookaan ammoo hariira fakkeenyaaf warqi rabbiin asli sirraa haraama godhe yoo ka uffattu taate hariira uffata hariira gaafsan kaalsii akkasii yoo ka godhattu taate hin tahuu jechuudha. Dirqama wanni sun waan silaa aslitti si hayyamame tahuu qaba wanni ati irraa hiitu sun kaalsiin sun ta'e tahuu qabdi jechuudha. Ta namarraa hin haatin qulqulluu qabeenya kee tahuu qabdi jechuudha. Waan rabbi sitti hin haramsin waan akka uffataa normaala tahuu qabaa jechuudha. Afraffaa xahaaratu caynihima zaat yookaan ijji waan sanii xaahira tahuu qabdi jedhe. Falaa yasixu almasxu cala annajisi, najisarra haquun hin tahu. Kalmuttakhadhi min jildi ximaarin, waan akka gogaa harree irraa hojjetame yoo tahellee hin tahuu jechuudha. Maaliif? Asli isaattu aslitu harreen haraama itti fayyadamuun gogaa isiidha. Izan gogaa isii kana itti fayyadamuun kaalsiin ati godhataa jirtu kun yookaan ammoo gogaan ati lukatti godhatte kun yoo zaahirrummaan isiituu ijjummaan isiituu najisa ta'e irra haquu hin dandeessu jechuudha. Ijjiin isiitii fi yoo wanni najisaa wanni biraallee zaahira isii jechuun fakkeenyaaf gogaa sareeti, gogaa karkarrooti, gogaa harreeti, zaata isiiti. Zaata isii biraa yoo sababaa itti taa'e hoo wanni biraa fakkeenyaaf fincaan turre gaafsanillee ittiin dhiqatuu irra haquu hin dandeettu jechuudha. Dirqama wanni ati godhattu kun waan mataa isaatiin aslitti gogaan sun waan halaala waan akka horii irraa dhufu waan akka re'ee irraa dhufu akkasuma immoo wanni biraallee itti makamuu dhabu wanni najisni itti makamuu dhabuudha jechuudha. Baarakallahu fiikum. Duuba waan jedhe abbaan kitaaba ulaagaa shanaffaa irratti an yakuuna almasxu fi lmuddati almuhaddadati sharcan, kophee irra haquun kun yeroo beekamaa muddaa shari'aan keette tahuu qabaa jedhe. Wahiya yeroon shari'aan namaa keette kun lilmuqiimi nama biyya jiruuf yawmun waleyla halkan tokkoo fi guyyaa tokko, walilmusaafiri nama imala jiruuf ammoo 3 ayyaamin bilayaaliihinna halkan 3 layaaliihinna guyyaa isii walii walitti aanse. Duuba ulaagaan shanaffaadha namni kophee irra haquudhaaf yeroon silaa shari'aan sii keette sun karaa godhamuudha jechuudha. Akkana jechuun maali? Fakkeenyaaf salaata subhii hardhaa waddaattee kaalsii ta'e irra kaahattee borganama salaata subhii ittiin salaattee zuhrii ammoo itti deebitee ittiin salaatuu hin dandeettu yoo biyya jiraatte. Yoo zuhrii si gahe dirqama baasatu qabda. Xahaara keessa kalee ganama kaa'adhe jechuu hin dandeettu jechuudha. Yoo nama biyya jiru taate yoo imala deemte hoo imala kee kana ammoo halkan 3 fi guyyaa 3 walitti aansee sa'aatii 72 na fakkaata. Sa'aatii haganaa kana itti fayyadamuu dandeessa. Osoo hin baafatin yoo wanni akka janaabaa yookaan ammoo wanni akka maniyyii yookaan ammoo wanni akka dubartiirraa wanni akka haydii wanni akka nifaasa argame malee hin baasatan guyyaa 3 fi halkan 3 walirra fuulumaa fi harka qofa dhiqatanii luka isaanii kaalsii irra haqanii jechuudha. Yoo halkan 3 fi guyyaa 3 sa'aatii 72 san bira taree sa'a 73 sa'a 74 yoo ta'e dirqama ofirraa baastee haaree irraa wadda'attee kaalsii ofitti yookaan ammoo kophee kee ofitti deebisuu qabdaa jechuudha. Baarakallahu fiikum. هذه شروط 5 كن أولاغا شني استنبطها كعلماء قتني باسا أهل العلم warri beekumsa qaban لصحة المسح على الخفين kophee irra haquun ka saxiiha godhuu jechu من النصوص النبوية حديث رسول irraa والقواعد العامة bu'uuraalee culamaan islaamaa kaahan ta'aammii irraa لا بد من مراعاتها kana eeggachuun hafiinsa hin qabu dirqame jechu عند إرادة المسح yeroo kophee irra haquu barbaannu kana gochuu qabnaa jedhe. بارك الله فيكم. Abbaan kitaaba رحمه الله تعالى duuba asitti amma maal jedhe abbaan kitaaba rabbi irraa haa jaalatu? Ulaagaan kun shanii jedhe. Gaggabaabsinee waliin laaluudhaaf, kophee irraa haqatuudhaaf wanni sirraa barbaachisu kopheen seetees awwala yeroo kophee irraa hixu san achi dura wudu'a qabaatu, xaahira haala taateen irraa haquu takka. Lammaffaa, kaalsiin kee yookaan kopheen ati lukarra haqattu sun kaalsii lukatee bakka silaa aslitti wudu'a san guutuu sattaru ta'uu qaba, lama. Sadaffaa, kaalsii yookaan kopheen ati irraa hixu kun waan halaalaa ta'uu qaba. Waan haraamaa kanamarraa hatte yookaan kanamarraa fudhatte yookaan ka rabbi sirratti haraama godhe waan akka hariiraa ta'uu hin qabu. Afraffaa, ijji waan sanii, zaatti waan sanii xaahira ta'uu qabdi. Fakkeenya gogaa karkarroo irraa, gogaa akka harree irraa, gogaa akka saree irraa gogaa san godhattee irra haquu hin dandeettu jechuudha. Maaliif? Zaati isaatti wannummaan sunuu haraama waan ta'eef. Shanaffaa, yeroo sii kenname san keessatti itti fayyadamu. Yoo yeroon sun ka bahu taate, namni biyya jiru sa'aatii 24 qaba, namni biyyarraa bahe ammoo sa'aatii 72 qaba. Sa'aatii 75 yoo shan booda hin danda'amu jechuudha. Sa'aatii 72 booda hin danda'amu. Namni biyya jirullee sa'aatii 24 booda fajri irraa haga fajri itti aanu itti fayyadamuu danda'a. Zuhurii fajri itti aanu ammoo ittiin salaatuu hin danda'u jechuudha. Ulaagaan namni tokko kophee irraa ittiin haquu danda'u ulaagaalee shanan kanaa jechuu. بارك الله فيكم. Darsii guyyaa har'aa asirratti dhaabna. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.